Seenaa ajaa'ibaa torbaan kana keessa jinni irraa nu mudatte isinii hima. Haasawa namaatii miti, haasawa jinni irraa dhageenye torbaan kana keessa. Wanni an haasawa kana himuu barbaadeef silaan dubbadhu, namoota Rabbi daa'imman sii kenne, ijoollee waggaa 5, 6, 7, 8, 9, 10 qabdu. Haasawni kun isin bira haa gayuuf isinii himuufi. Haasawa jinni irraa dhageenye kana duraan Rasuulli nuu himan salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh. Mana namaa wahii dhayne nama dubbisuu. Osomaa nama dubbisaatiin hin jirru mucattii dargaggeettii wahiitti jinniin kaatee keessaa iyyite, baarakallaahu fiikum. Achiin qabnee itti qaraane. Ruqyaa shar'iyyaa irra gadi dhaabne. Wayta kana gubadhee ibiddi natti qabatee gadi na dhiisaa hin deemaa jedhe sheyxaani jinniin kun. Eega nama Rabbiin beeku taate, intala muslimaa ta Rabbitti amante maaliif seente, maal keessaa gootaa jenneen. Maal irraa goote eega nama Rabbitti amante jennee qaraatii kanaan waf goone Qur'aanaan. Wayta kana waan nuun jedhe, mucattii daa'ima isin bira jirtu tana hin agartanii miti nuun jedhe, daa'ima waggaa shaniitu nu maddii jira. Mucattiin daa'imni tuni karaa gubbarra dhaabattii jedhe wayta magriibaa, wayta aduun gadi seente san. Nu karaa deemaa jirra, mucattii daa'ima tana ijji itti na buutee. Wayta ani daa'ima tana hin seena jedhee daa'ima tana akkana ufitti qabuuf itti gadi jedhu, mucattiin guddoon tuni mucattii kararraa fuutee qabdee ol buttee mana na jalaa seensifte jedhe. Wayta kana aaree bakka silaa daa'imaa san guddoo tana seene malee ani nama nama cinquu barbaaduu miti, nama Rabbitti amane, amma salaanni natti gahee gadi nu dhiisaa jedhee akkanatti dubbate. Maaliif wanni an kana isiniin jedheef, jinniin namoota Rabbi addunyaa kanarratti uumee addunyaa kanarra jiraaturraa tokko, dandeettii ilma namaatii hin kennin Rabbi jaraa kenne. Yaa nama Rabbi ilma sii kenne, daa'ima qabdu, daa'ima kiyya arrabatu qabame, hin laamshaye, miilatu laamshaye, harkatu laamshaye, gurraan hin dhagayu, afaaniin hin dubbatu qofa hin jedhin, sababni maalirraayyi ka jedhu kana beekuu qabda. Waan jinniin kuni nuu dhaame keessa, ijoollee daddaa'imman wayta magriiba, wayta aduun gadi seenteetiin hin jette karaa gubbarratti hin dhiisinaa jedhe. Kana nutti hin himtu, duraan Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi nuu himanii jenneen, Rasuula keennatu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Wayta halkan as garagalee aduun dhiiteetiin hin jette, ijoollee teessan qabaa manatti deebisaa jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, karaa gubbarratti hin dhiisinaa. Maali rakkinni jennaaniin, yeroon shayxaanni olii gadi deemu, yeroon jinniin olii gadi deemtu wayta sani waan taateef, yeroo san ijoollee gadi dhiiftanii osoo olii gadi fuutu jinnii afoo buuteetiniin miidhaan irra gaha waan taateef, ijoollee wayta aduun seentu san qabaatiniin ijoollee manatti deebisaa jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Jinniin wayta san olii gadi yaati, bakka bultii soqatti hin beeytan. Shayxaanni mana zikriin keessatti godhamu wayta abbaan wayta ol seenu bismillaahi yoo jedhe, wayta waa nyaatu bismillaahi yoo jedhe, laa mabiita lakum walaa ashaa, bakki bullu hin jiru jarana, bakka bullu dhabne jedhee walitti labsii baasa jechuudha. Wayta magribaa san, wayta namni martuu kuun dalagarraa kara manaa galu san, innillee wayta san ammootu ummata wajjin ka bismillaahi hin jenne mana waliin galeetiniin ammootu waan balleesse balleessuudhaaf mana nama wajjin seena, baarakallaahu fiikum.